Deemaa furaa taakka. Dhugatti baqataan rakkoo keessa ni jira. Nuti dubbachuu hin dandeenyu. Inni biraa kaleessa nama saba biraati, nama saba biraatiifuu sponsor taatanii as keessaa baaftanii gartee ijoolleen gartee dhaga'aa jirtanii. Takka abbaa hin jaa, takka dubbii namaan jaa beera. Ka ammaan tana itti haajamtanii dubbadhaa jettan kana, gaafa kaleessa maaliif hoggaa alagaadhaa gootan san maan godhinaaf ijoollee tanaaf? Akkuma isaan beekamtii qabanii, beekamtiin isaanii isaanii gadii miti. Gurra isin calawu. Inni biraa ammoo namni gartee warra ijoollee live gubbaa jireenya mataa ifiitiif live gubbaa jirtu laaltanii akka baqataa rahaa keessa jiru fudhattan dogongora. Kanaaf anillee ni jaa. Kun dogongora. Ijoolleen jireenya isii injifachuudhaaf akka feetetti mana banattee waan dandeessu godhaa jirti. Ammoo isaan kanaatutu baqataa ukkaamsee yaadni jiru sani, dhugaan jirtu sana. Ammoo namarratti nama as keessa jiru maa sagalee hin taane jedhanii attaa godhuun hedduu ulfaata. Harka eenyutiin ibidda qabachuu barbaada namni? Harka eenyutiin? Yaa hidhaan biyya Arabaatii fi biyya biraa takkaa miti. Wallahi. Dhabama taanaan dhabama taata, waan siyaasaatii fi waan biraatiin as keessatti tuqamnaan. Yoo ammallee hoggaa haasu tanaasoo keessatti aslii isa wanni nan dhaabbadhu aslii keenya isa qabuu danda'eef maal hin beektani? Hanqumaama dubbatame kanaa fi warra sagalee namaa ta'uu sagalee irratti ta'an ja'anii akka isaan yaada biratti hin jijjiirre, sagalee nu ta'uu san akka itti fufan. Warra as jiru ammoo ofirraa lafa kaayaa, gurra isin calawu kanuma jiru barbaada. Ustaada, namni biraa lafillee carraa kanuun Naa bareeda. Rakkoon hin jiru. Akkas. An nama kamuu afaan inni beeku ofirraa dhogga, homaa rakkoon hin jiru. Ka biyya kanallee ofirraa dhogguu dandeenya, homaa rakkoon hin jiru. Lakki Illee doktor, isaantu mee dubbatti wayii siin jee yoo haa booda marsaatti galtii deebi'an. namaa deddeemanii bobbo salphaa baramma biyya kanatti bataam easy no, warra immoo galsirra deemee bobbooyu viidiyoo ijoolleen hin waraabdi. Kunoo biyya keenya qiyyanii akkatti nan roorrisaa jiranii jiraachuu dadhabe jettani, mootummaan seerri biyya kana akka Itoophiyaatiin gama rakkoon hin jiru. Ka biyya kana wal faamna, ka booksiin barbaade, ka seeraan barbaade, uummata akka rakkoon hin jiru. Dhiisi gaama doktor Hussein, dhiisi. Homaa rakkoon hin jiru sanniin haa booyani. Inshallah. An amma homaan barbaadu sanii bar haa booda dhaqanii galtii biraa itti bu'aniif shikireella. Akkas haroo kiyya, welcome, nagaya. Doktor, akkamitti jirta? Nagaa si yaadee bara. Fayyaa, fayyaa. Salaam alaikum siin. Eessa badde? Waalaikum salaam. Akkamitti jirta? Nagaa, fayyaa. Nagaa, nagaa. Ustaaz Daayisbooraa. Haala. Baaliyoo Saaladdiin Usmaan Kumee ka hojii jirru ka waliin agarre, akkamitti jirtan? Nagaa, fayyaadha. Nagaa wallah. Anilleen yaadaan duraan kannachuu fedhee ture. Yaadaan an silaa kannachuu barbaade eenyu jeneraal kannee jira, so waan inni irra deebi'uuf hin qabu jechumaa fi bakka homa. Silaa'uu namni achi keessa jiru akka silaa si yaadnu kanaa miti, yaada Abshira. akkasitti bal'isee kannachuu hin danda'u jechumaaf hin ol ba'e. So saniifuu inshallah akka isaan jedhanii Abu Sabraddiinii fi Ustaaz irra kanni, so isaanillee yoonii fi haa dubbii tana fuudhanii guduunfanii fiinta takka itti haa godhanii. So isaan irratti yoonii fi haa haquuf Inshallah. atilleen silaa gaarii humaan jaalilleen ta obboleessa keenya suleedha. So akkas gootee yoo isaan lafaan ikkannite gaarii jeetumaa yaada. Inshallah. Rakkoon qabu doktor, wanni haroo ka gartee doktora Akkas goona, doktor. Yoo barbaachisaa ta'e walitti hineetiin nin dawwalaaf WhatsAppiin, isin atillee yoo ustaazilleen walitti hineellee ni dawwalaaf. Garuu immoo kana laaltanii rakkoo jirtu ammoo rakkoon ni jirti, warri asii sagalee ta'uu hin danda'u, tana gurra qoca isin caloo hawaasni keenya. No, lakki. Barbaranni, ustaada kiyya furanni. Tana Laal. Abu Sabraddiin tana amma isin ilaal, nama gurguddaa kana feeti. Atii fi ustaada. Tun atii fi ustaadni fudhadhaati. Kara takkatti achi nurraa qabaa. Achumatti nurraa dhaamti jechuudha. Ammoo wanni takka Tana kan furanni. namni fi hawaasni illee fuulduraaf illee baruu barbaachisu. Waan kanarra haa bari, yeruma dheera jirraami. Manni kun kanuma abbaa qabuuti. Si galee. So mana namaa tokkotti namni akkanaaf akkasii afaan namaan jechuun wayii danda'amaa hin danda'amu bar, si galee. Waan san ta'e jecha sanillee kara saniin namuututu hubachuun dirqama abbaan fadhee'uu jechuuf ija, si galee, anatti illee mataadha jechuuf hin jaabette. So wanni kun irra deddeebi'eeti kan nama hunda mufachiisaa jira yaada jiruuf hin jaabette. So kara saniin akkasitti hubachuun Abshira, gaariidha. inshallah, abshira, Inshallah khayriin inshallah. haa dhuftu. Assalaamu alaikum Biidhnillah, warahmatullahi khayriin. wabarakatuh. Ustaada, WhatsAppiin Doktor, dubbisime walitti amma deebina galgala yoo kana Rabbi jedhe. asumaan dubbifna dhageesse. Amma dubbisna, Abu Sabraddiin, amma dubbisna, ammaan bahee si dubbisa. Tole. Beeyta, amma rakkina hubanne, alhamdulillah rabbil aalamiin. Tana booda hin deebinu, warra Kaayiroo jiru Galatoome atis maqaallee hin doktor kaasnu. kabajame obboleessa kiyya, inshallah. Yaada kana asumatti Doktora eegaluu kiyya. Waan Abu Sabraddiinii fi Ustaaz amma yaada tokkoon qabanis asirratti. Ani bahuuf hin deema sila, Saaladdiin kiyya yaa. Hoo'i guutuu akka waan fardiitiin fedha. Akkuma asilii kana irratti xiyyeeffatanitti anarraa kaasi. Maallaqa amma ispoonsarri kanaadha as unoo amma dhiyoo amma yeroo dhiyoo booda ni banama. Aslii kana hotta amma ispoonsara haa binnu. Hogguu amma jechuun qabeenya asliin qabu tokkicha followera kana. Laa ani hin barbaadu hin barbaadu. Itti san san dhugatti dalayna dhugaa keeti wallaahi. Oy Ani- Have to. oy An Oy, asli. dhaggeeffadha. Ani Oy, oy. ispoonsara illee hin barbaadu. Laa aslii oy Duraaniyyuu kaati. ana tuffattanii tiriin sirxee baafattanii. Ila Ati ani malee uftee aslii. Yoom wallah baasan ani sitte? ispoonsara keessanillee hin barbaadu. Yoom baasan sitte? Akka Ati duraan malee tolallee galtira deemee mana baratee natti rorrisu hin barbaadu. Natti Ati illee malee rorrisina ispoonsara illee naan ta'ina. Mee Ati makoy Mee Ani abi dhuguma kaati. dhuguma qofaan na wajji jiraadha ana saalaa kiyyina. Saalaa Oy nama kaati ma waa dubbiin meeqa baanaa rakkadhee bara. dhufee si gaafa dhageeffadhu. Ani saalaa Akka waan jechuun akkana sirrii qoy bara qoy aslii afka. akka dhuunfaatti ana namatti lakkoofsa olii qabna. Gizee ajabu dhufee si gaafadhaami waan na dhibde ingiliffa kana. Yaa ee Yoo ati waan sana naa himte sirraa fudheetuma deemami. dhuga. Ani amma Oromoo irraa ispoonsara hin barbaadu. Akka biyya faranjii teettee natti rorriftullee hin barbaadu. Diyaaspooraa Bas. keessan tokko chanarraa qabannaan akka waan maarsii gubbaatti na baaftaniiti. Doktor Nuraddiin Sulee qofa narraa qabadha. Asli amma qoy kaati bar yaaduma kiyyaan kan jechuu fedhee baran. Ani amma akka aticha keessaas hin jirre niin beeka garuu immoo ati kanaas ta'e ati nama Oromoodhaaf ija. Waa hedduu keessatti gargaarta ijoollee biyya Arabaa biyyuma adda addaa jiran keessatti illee adda durummaadhaan hirmaachaa jirta. Godhaatis jirta. Amma nutis akkaanan jetti anarraa kaasee namni hundinuu faamilii ta'eetiif yoo ispoonsara dhufu kana maallaqa barbaachisu waliin buusanii sii godhan maali itti xiqqaataa si xiqqaataa warra sii gadii hedduuf kukkodu jiran ka Oromoodhaaf guyyaa tokko hin dubbatin ka Oromoof guyyaa tokko hin dhaabbatiniif Biyya ka biyyatti faranjii kijibaan hin biyya qabsaa'in faranjii maal yoo jaaniif tapha biraa taate Oromoo Oromoo Oromoof sagalee taate fi yoo Kanaadaa fi Awustiraaliyaa Ameerikaa qofa fira fiqra fiqranyaa jaalallee jedhan kana yoo qabaatte qofa deemuu dandeetta. Ani Sheekha fira kam biyya jetta mee alaatiin sheekha qabuu hin sheekha barbaadu. sheekha kam jetta Dhiisi sheeka waan hin taane waadaan isin yaaboo waggaa kunan asitti nu beekti Oromoon hin beekne jira miti haaki dhiisi nurra. Ani nagayaan qofa mirguma kiyya dhiibina mirga keessan hin dhiibu waan laqe waa takka nagayumaan naa jiraadha bakka godhuu qaban jirtanitti kana isinitti haa asli ta'u. Tiraafiin ana godhuu keessan qaban lakkuu lakkuu walaa horu. Gaafa overtaayimii dalagattan koottaa leenca kenna amma takka rakkoon hin jiru. Kasanirra hafeen ani nama gizee keemii taphadhullee sheerin isin ciqquu miti. Gizee ofii feetan kennitanii rabbi isinitti haa kennu. Ta duraanillee galatooma yeroo ta dhuftullee kenna. Ispoonsarri Ameerikaa fi achitti bara asli kiyya amma sumaa achi Ameerikaa yoo duuti si hambifte malee birrii dhabuuf fira dhabuun si hambiftu ima dhaqaan namni biyya baqaa jiru. dubbii ustaaza irraa fuudhame. Ameerikaa miti bikka laal bikka qoonqoonti bikka riskeen tiya jirtu namni tokko sin dhaabu tana beek. لو اجتمعت الانس والجن لا يضروك لا ينظروك الا باذن الله ولو اجتمعت الانس والجن لا ينفعوك لا ينفعوك باذن الله والرب سيقود اندابلو اندبدو تنا ان شاء الله تعالى خيري زني ديزني ويا غاري هل كان غاري زني هاتو كانوا خويجت ربي سنها خبجو أصدقية زين زين هند خيسا وزين خبجنا والرئيس خيس جرتنيس أدرا أدرا hanga dandeessaniin yoo namni tokko faallaa isin dhufee sheexaanis malee hin arkanne ja'an nama gartee fara nama daddeemsu wallaahi jannata seenuu dhiisiiti jannataan ufuunfattan warra nama gartee nama walitti duudhuudhaaf deemtan warra gartee edit gootanii tiktook kana beeytan ani akkatti godhatanuu hin beeku nama walitti duudhuudhaaf kana kat koot gootanii kana kana sodaa rabbii Sheekha اتق dubbii الله gabaabduu حيثما كنت جئ أكسي دبي قباب دولان إن شاء الله تعالى من أستاذني كبارين دبسني تنبود إن شاء الله تعالى يسين ربي قرتي يا دا مراد خيسن sheekha takka ربي itti قرتي هم هم ترى Aamin. Takka itti deelaa dubbiin itti daatu nama gurbaa إيه. nama biyya baqaa jiru kana irratti eega akka xiyyeeffatan gurbaa kana bakkaan gahee irratti xiyyeeffadhaa kana godhuu qabdi Oromoon. إن شاء Kana الله إن didinaa شاء bakka إيه. kana. إيه. Bakka kana إيه. didinaa ورقة bakki namni didu jiru asi. Fo laal jechuun waan takka fedhaa waan takka jibbuun hin taatu. Hogguu waan takka gootu waan takka dhabuu qabda. Gizee waan takka harkattu waan takka dhabuu qabda. Maaliif obboleessa keenya kana gaafiin xiyyaa'u obboleessa keenya kana amata meeqa rakkachuu jira achi keessatti. Amma isin jiruusaa Saala miidiyaa beektan. saala saala إذا ورا تيك توك ورا تيك توك nama أمد دلا كنا توري saalaa kiyya. أمد دلا كنا توري ورا تيك توك Mee ما ustaaza مستنو qoya ورا تيك anatu توك ما waa خليه galcha. دفنه Qoya mee qoya qoya. تيك توك نتخليه تدفنه Saala. بيني Warra homatu kanaan Mee baana ustaaza usaa mee jechuun warra saalaa إيه kun waan hima qoya. Habibi maal goonaa wal sobna? An dhimma dhuunfaa kiyyaa rakkoo kiyya ummata kanatti himachuu hin barbaadu. Inni dhageeffadhu. Niin beeka Wallaahi hin barbaadu. An gargaarsallee hin barbaadu. Ililli ma argaa dadhabanii booyan kana qofa abbaan fedhe dhufee bara amma keessa taranii mana hin baninii liveiin seenii viidiyoo waraabin jedhaa jiranii bara amma. Mee amma Ustaaza machaa obsa haasaya baafadha. Maal nama qabdan afaan biyya fedhe dimokiraasii jettanii ustaaza. Ani ana Oromoon ati yoo na baasuu barbaadde bari ani famousa dhageeffadhu. Uf jajuu hin jaaladhuufi malee an famousa. Birrii takka si baasuus hin barbaachisu an as keessaa na baasuuf. Dheengadda Osfaana irratti invite yoo na goote, high profile jettee, Ingiliffa sirra hin beeku. Sa'a 24 keessatti biyya fedhe nama dhaquu danda'u. Nama waan biyya alaatii hin qabneefi malee Adonaayi gadii miti habibi. Maal wal kijibna? Akka waan namni seera hin beeyne, akka waan an power kiyya hin beeyne nan seenaan beekadhaan. Maalifi waan ufii kiyyaa humna hin qabne shelleqqachuu waan hin barbaanneef. Sigalee an nama shelleqqatuu miti. Nama rakkoo kiyya himatuu miti. Sigalee miti hin barbaadu. Dheengadda Osfaanaa tare kana invite inviteiin beektamii invite yoo na gootan, high profileidha minaaminidha jettanii yoo invite na gootan, Ameerikaa dhufuu danda'a ture. Achi dhufee assignmentii maal jettan gala kennadha. Hin danda'a ture. Qophii jiru kamirrattuu invite yoo communityn feete na goote, wanni isin dhooggu hin jiru. Amma isin galee miti. Garuu an GoFundMe naa bantanii yookiin nama shan iyyaa dhuftanii 500 5, 1000 waliin naa baaftanii booda idmeelikki ebaluunfaatu as keessaa baasee ittiin arrafamuu hin barbaadu. Abbaan barbaade yeroo mana banadhe dhufee ilillirraa haga leencaa kenna. Abbaan barbaade hin dhiisa. Maftuuno gameii Araba taphata, Faranjii taphata, Amaara taphata. Allaqe riskiin harka Rabbii jirti takka deemaa jechuun kun akka onnee kenne kana doolaara 5 hin bitee an kennin jenneen. Rabbitu riskii tiyya kiisii isaa keessa gaaf duraa katabe kenne jechuudha. Reef takka leenca kennite, tokkos leenca kenne. Ina kun ina warra onnee kennu kana mee an kennu jaani jira. Duraan Kun amma Rabbi qarshii shanii. gaafa garaa Doolaara shanii ture. keessatti uumu riskii kiisa diyaaspooratti naan keertamee kennaa jiran. Kun ibsee ibsaanuu kennaa jira, ibsaan abbaa jalaa ka waggaa meeqa wal lolaa ture. Amma isin kanami. Kafallakka ababaa kennitee tartaa, leenca kennitee tartaa, alaa baladdaa asli sponsor godhattee doolaara 1000, doolaara 500 akka ati baaftu hin eeyyamu. Sponsor ta'uu namni barbaadu, anaaf namni sponsor ta'uu barbaadu, easy way, karaan gabaabanii sagantaa diyaaspooraa qabdu wayii irratti invite na gori, an dhufuu haa dadhabu ka wacii takka hin qabne. Ina wal hubachuu dhaba, akka waan namni seera hin beeyne, akka waan ani powerii kiyya hin beeynetti nan fudhatina. Ani baay'ee nama waggaa 27 biyya Chaayinaatti barate. Isin kana miti. Xumurii takka baasuu isin hin barbaachisu. Yoo biyya faranjii na baasuu barbaaddan, xumurii takka baasuu isin hin barbaachisu. Profileii qofa agarsiisu. Ayyamitti Waa hunda isin rakkifnu jenneen. Ofii dhaquufi. Asli. Ila Dhagee ofii immoo. dhaquufi humna hin qabu. Akkaataa itti deemu isinitti asirratti dhufee himuufi nama kadhachuun jaaladhu malee easy wayinu. Anamma biyya yoo gale akka Mansuur sanitti shoppingiidha surreef shittoo bitachuuf jedhee baadiyyaa Ameerikaa dhufuu hin danda'a akka Mansuur sanitti. Easy dha bara. Laaftu san. Ni dandeessa. Maaliif Mansuura? Asli. Rabbi laaffise karaa Jannanni si haa salphaa. nyaattu ammoo. Ulaan jannataa si haa nyaattu ammoo. Amiin ji. Amiin. Wallahi, you kill me, man. Akkasi naa jiraadhaa. Niin ba'a, okay, ustaaz. Niin ba'a. Niin ba'a, ustaaz, okay. Dubbiif teetiin jira, doktor. Yaa? Okay. Doktor Nuruddin wajjin haasaweetiin jira amma. Akkaan asirraa gisee wani si biraa Aboo beebsanii. galatoomi. Haroollee itti ifirratti aad godheetiin anaa isaa wajji haasawee jiru, haroollee naa dawwaleetiin doktora wajjin waan barbaachisu hunda haasawee ol naa galchiisa. Gali jennaan didee barreef achirratti. Amma naa galchi gaatu waa'ee Ni jira, ol galchi, ol galchi, okay. Ol Ni gala. galchi. Ol galchi. Mee doktor. Ililli kennaa jechuun waa'ee ililli irratti wal lole lakkoofsa tokko barreessa, doktora ililli hin kennina. Awoo Amma. asli abbaa seenaa. Seeni jedhaaniidha bar. Eeqa. Kunoo seeni haa seeni. Warri kunoo seeni. Seena. Isin hundinuu naaf muyuutiin irraa qabadhaa kutaa gadiifama naa godha. Okay. Gaafii gaafadhee waliin nu araarsitanoo. Ahoo jaarsa wallolli hamaan No, no, ani daahira kana barbaada. Namarratti maqaan na bade waan ta'eef gaafii isaan gaafadhee afoo dhiifama gaafadha. Tole ammoo ni gaafatta waan isin jiru keessatti. Isaan sodaatina rabbiin dhugaa. Sodaa miti doktor nama dhagayeegaa sodaa miti akkaan siin jee haasoo jechoota haasoftu keessatti sigalee kabajaa fi safuu walii eegaa gartee namni. Ee naa doktoraaf doktorri nama bara taree waliin daddarbu. Akkana hayyee tole go ahead. Gaafadhu waan feete mee. Maasha Allah. Okay. Ustaaza dhiifamaa reef jooyin jala kanaan gootanii isin seenuu dinnaani isin himanne nama Ameerikaa jiru guddaa kana diyaasboora ija Oromoo doktora Oromoo abbaa xiqqaaf guddaa uummata irratti himachuu kennaaf rifuujiin osoo rifuujii sagalee ta'uu diddan dhiifama. Garuu baatii dura akkasinatti fakkaataa karaa keessaa isinii barreesse viidiyoo akkanaa bakka gastii irratti illee haasayan mana keessanitti illee yoo haasayan lubbuu kiyyaaf kaxara waggaa 27 na hiisisa isinillee haasayina nama waa'ee kiyyaa haasa'ullee hin eeyyaminaa takka rakkoon biyya kana mootu waan isinitti himan kanaa oltu jiraa itti nu jabaadhaa isinin jedhe moo isinin jedhe tanuma qofa isinii barreesse moo hin barreessine? Barreessite. Bakka. Tanuma wanni harreen fi na aarsitellee maaliif ofirraa kadhe maa deebi'aniidha amma dubbiitii argattanii amma Abu Sabraddiin. Kadhe. Afoo hin aarilla dhumatte. Asli asli wanni ati jette hundinuu naa ta'e bakka bakki naan taane Oromiyaatti haa wal garruu kottuu humnaan Oromiyaa jennaan umrii tanaa nama anaa fi ati amma umrii tanaa wal tumnaa rabbi sodaadhuti. Laka ይሄ የህይወት ጉዳይ እኮ ነው። አናማ isin achitti dhuftani dhufee dhibba na garafuu san naa wayyaa asitti hidhamurraan wallaahi dhibba garafamuu naa wayyaa Itoophiyaa galee biyya kanatti hidhamurraa Itoophiyaatti umrii guutuu hidhamuu naa wayya biyya kanatti waggaa tokko hidhamurra. Hayyee hayyee amma Namni bara awwaalumaa ta biyya Arabaa tanarra ta biyya teennaa san filata biyya jiituu keessatti awwaalamaa as keessa dhagaa keessa awwaalama amma isinii galee rakkoon rakkoodha amma. Tumamullee rakkoodha hidhamullee rakkoodha garuu hidhaa biyya kanaatirra qilinxoo Itoophiyaa wayya wallaahi. Dhuga. Dhugaadha wanni godhu asli kiyya Abu Sabriddiin atis natti himte garuu Abu Sabriddiinis telefoonaan haasofne rakkoo jirtu gama keessanis hubadheetiin jira. Anis waan uummataan na butee waan uummataa si buta sometime you cannot wanni sir atis. Waggaa 27 hidhamee yoo as keessaa baqataan bahe isinitti tolaane ani waggaa 27 hidhama bara. Dhugaa amma yoo sagalee ta'e sagaleen uummataa hin dhagamu garuu waggaa 27 hidhama. Eshi ati waggaa 27 hidhamii firoota kennaa as keessaa baafannaa yoo jettani akka Oromoo biratti anarra siltee kiiloo qabdu an dhibbaan dhibbatti hin beeka. Ragaani kunoo heddumantan jira. Nin beeka. Hin beeka. Akka anarra isin siltee jaalattan hin beeka. Lakki ati nu fayyaddu sagalee ta'e jettan amma afaan Arabaatiin gabbayee ta'a amma na galchan baqataa keessan guutuu as keessaa baafattan. Itti siin namanna nama rakkoon hin jiru. Isiniif jecha qabsoofne isiniif jecha baranne waan rakkoon hin jiru lubbuu isinii kenna waan rakkoon hin jiru adiidha. Ilmaan kiyya guddisaa. Gaagaa'utu seenuun si ga'eeti. Lubbuu teetirra tarkaanfii fudhachuun maaltu tarkaanfatuun si ga'e. Akkanuma jechuun ni danda'u qabda durumaanuu deebisaan ta'e tanuma. Maaliif jennaan if hin kannu ani dabarsee naman namaaf hin ta'a jechuun hin ta'u jettee himuu danda'u qabda durumaa'u. Amma hubanne hundi keenya nama guddaadha. Asli si hubadhe obboleessa kiyya ani sirra guddaadha. Umrii dheeradhu nagahuma haa buusnu uummata keenya anumaaf kanaa jedhanii ammas saayidii nuraddiinii fudhatanii namni akka bobba'u hin barbaannu nuti obboleeyyan dhiiga akka hidhamtus hin barbaadu akka rakkattus hin barbaadu kanaafuu nuti wanni barbaadnu nagaya nagayaan naa jiraadha galatooma kanuman jedha. Doktor. Obbo Takkanaa obsi. Doktor. Jaalala malee waa takka sirraa hin qabu. Jaalala malee hundi keessanuu. Ani anaaf jee namni akka asli waa takka namni akka dubbatu hin barbaadu. Inni yoo na dubbates am okay. Namni umriidhaan hoggaa deemu bilchina hoggaa qabaatu waa hunda fudhata. Kanaafuu abshir, Oromoo kiyya, kana jettanii ajandaan godhinaa. Inninis nama jireenya isaatii fi faamiliif yaadeeti. Anis Oromoo rakkachuu achi jirtu laaleeti. Anaa fi Aslii wanni waliin nu tuqu hin jiru. Obboleeyyanii kanaaf jettanii asis achis dhakaa darbuu haa dhiisnuun jaa. Galatooma, umurii dheeradhaa, jazaakumullaa khayr. جزاك الله خير. نوعنا عندك. Doctor Asli. Oh, maaltu hafe amma, habibi? Amma wanni hafe bakka ani bar durallee an nama gizee itti qir jedhe keessan nama kadha dhaqee. Gaffirallee yoo dhaqe dura nama kadha. Amma dheengadda ustaaza biratti rabbii isin uume yoo sodaattan dhimma biyya kanaatti maqaa kiyyan kaasinaa. Bakka ani hin jirrettillee yoo maqaa kiyya kaaftan rabbitti isin dabarfadhee jedhee ni bu'e. Isaan keessan kadhee akka fira taanillee akka faamilii taanillee itti himee viidiyoollee ergeef. Amma yeroo eda dhufanii viidiyoo eda haasayaa bulame, namni hundi haasayaa bule dhagayu, surprise ta'e. Maal kana sila nama jaalachuun bar sodaachuu miti jedheetuma dubbadhe, furmaatuma barbaaduuf dubbadhe. Amma isin wanni naa beekuu qabdan, namni as jirtan isaanis dabalatee, namoonni nama biyya kanaati sagalee taatan dhibbaan dhibbatti ka soba takka hin qabne, wanni isin beekuu qabdan, biyya kana high profile namni qabu nama akkanaa miliyoona miliyoonaaf wayi qabu, miliyoona 2 qabu miti. Namni 10,000 olii daa'innatiin biyya kana siin fattasha. Likeiin isaa, likeiin aarsaa nama qaba. Like shareiin akkas dubbachuu miti jechuudha. An amma yoo dubbadhe gaafii takka malee waggaa 27 ijoollee Oromoo 10 oltu jira, dawwalaa gaafa dhawwala waggaa 27, 27 ustaazni hin jiran, kunoo hin beektan. Asli. Qooyaa hin fixadha, hin fixadha. Kanaaf an amma wanni hafe, wanni dhaamadhu, dhugaan jiru an jiraachuuma barbaada. Wanni amma komii uummanni naafi ware lubbuudha. Simbiraaf tapha, anaaf lubbuudha. Hiyootunu. Biyya baqaa kana keessa waggaa 10 hidhamee hidhaa dhaabbata, deebi'ee mootu 27 biraa azabamuu hin danda'u. Humna hin qabu, humna akkasitti hin hidhamu. Kanaaf wantoota ana attaa godhu. Namnummaan akkatti uummanni komatu kun eenyu yoo jedhan, who are you, hogganaadhaati jedhamee hidhamaan. Isin galami? Namni waa'ee kiyya haa ta'u, yoo an as keessatti waa ta'e itti gaafatamaadha waan ta'eef lubbuu kiyyaafis anaafis gaarii miti. Amma diliin anaaf ustaaza tokkoo miti. Profileiin tokkoo mi, girrisaan nuun jala fiiguyyuu tokkoo miti jechuun, namni kenna bakka silaa daaqaa waa irraa baratu hin dheessa bakka itti canfaran kana malee jechuudha. Amma isin galee, nama kanallee an takka wallahi live kana kun itti dhiyeenyaan asitti hojii naafu sabra dinna beekan. Abbaan fedhe dhimma taa'a, abbaan barbaade hin deemaa. Takka gisee haasa'u kana mee giftillee kennaan jedhu, shareillee kennaa fidaan jedhu, namallee fidaan jedhu, bakka fedhe yoo dhaqe. Rabbumatu fuula kiyya gurraacha kana onee inni namni baa beekumsaan nan hordofu, maali wanni akkana gurraachatu kun jedhee tuma bakka jaldeesoo itti fakkaadhee as jiraata ta'a jira naa doktora kiyya. Isin Ameerikaa jirtanii Abshir, bakka abshir. ana na dhiisaa, miskiina rabbiitti haa jiraatu, wallahi nama miskiina biyya alaatti nama tokko hin qabne. Abshir, wassalaamu alaikum. Afoonaa lillaa dafnagatti hin deebi'aa. عفوا دكتورة، galatoomi, ulfaadhu, nuu jiraadhu, ustaada kiyya, جزاك الله خير. Si jaalanne, si kabajna. Asli sillee Silaa waan rabbi si haa dhaammata kabaju. osoo hin deemne, doctor. Naa jiraadhu. Okay, ayyaa Abu Sabri. Ayee, galatooma Asli, atilleen rabbi si haa kabaju. Akkana nama ifee jechuun walii qabamuu waan bareedaadha. Wanni kanarra nama gammachiisu illee الحمد لله. Doktorrinis nama yeroo ammaan tanaa keessaa nama barate keessaa waan gaarii gama fayyaatiin irratti hojjetaa jiru. Tanallee numaatu keessaan doktor rakkoo hawaasni keessa jira hin callisinaa. Unoo inni as jiraa ja'uuni ture, wallahi laziim. Hoggaa inni godhu eegalu eegaltan irraan dhaabbatina jechaan jechuudha. Baqataan dhugaa rakkoo keessa jira, namni ammoo biyya baqaa keessa jiru seera mee amma warra Dubaay gaafadha, warra Dubaay jiru. Akka feete haasa'uu fi waan godhuu hin dandeessu. Akkasii jechuudha. Namni dubbisuu dandeessan afaan Arabaa deeggarsi na gaafadhaa, isiniif hin ergaa obboleeyyan. Hin danda'amu, ni ulfaata. Garuu kana jechuun rakkoon hin jirtu jechuudhaan. Guyyaa sagantaa qabdan doktor, guyyaa sagantaa qabdan isin. Natti hima, anaatu isaanitti illee hima, waan birallee godhuu dadhabne. Manni akka isin irratti hin banamne ni goona. Ee, bakkeen dagadhetanii. Diigaltee doktor, amma waan nuti isin jennu. Ee, bakkeen Rakkoon hin dagadhetanii. jirtu Amma miti, afacha rakkoon ni bakka san jirti. illee doktorri bartana dura dhufanii Gaafa dawaa miskiina biyya keessaa gargaaru eegalan, TikTokii kana uummata ittiin gargaara, follow goosii jennaan isin didee, Doktor Nuraddiin. An nama hin didu. Nama Ameerikaa jiru, diyaasporaa guddaa kana miti, faaxee biyya Arabaa hin didu. Wallahi hin didu. Amma garuu akka namaan harka darbee tokkotti mana nurratti banata. Game taphata. Gizee isin jettan sila doktorri kun osoo biyya dimokiraasii jiru booda mootu haadha seenallee iyyama kiyyaana bira hin bulinnaan jechuudha. Bar lubbuuf iyyee. Mormara na ijjattani bar doktorri. Amma doktor, akka goonu guyyaa isin sagantaa, warri biyya alaa jirtan sagantaa nu Gaafa qabata. Sagantaa qabdan Mana isin akka irraa nama doktorii forjiidha biyya Chaayinaatti baree tokkotti, doktora kootu, yoo nama yaaluu dadhabde harree hoolaa wayii marfee waraantaa dhukkubsataan baay'atee yoo naan jettan, yoo bakka danda'u taate hin dhufa, yookaan akka sagantaan keessan taru mana isinitti hin banu. Isin akkanumatti ani diyaasporaa doktorattanii mana banattanii anaan game taphataa sini jechuudha. Mirga dhiibuu ta'a kun. Amma dalaga irraa dhufanii. Doktora, doktora, dalagaraa dhufanii waan akka goonu, doktora, warra Kaayiroo jiru ni dhiisna. Tana booda maqaan kaasnu Deemaa jee. Maal hanga dandeenyuun jenje, inshallah. Nu jiraadhu, galatoon. Barakallahu fiik. Jazakallah khair, habibi. Alhamdulillah, Abu Samaddi, galatoomi habibi. Umrii barakaa. Jazakallah Asli khair. Amma Jazakallah khair. Moodoo keessan itti fufadha. Okay. Amma obboleessa kiyya Ibsaa Abbaa Jaalalaa dabalatee, Saaladdiin dabalatee, Usmee dabalatee, warri diyaasporaa taatan, Haroo dabalatee, isintuu lafee foonii fi dhiiga keenya dhugaadha. Namni as jiru yoo dubbachuu hin dandeenye, isin warri biyya gartee mirga waa dubbachuudhaa qabdan jirtanii ka dandeessanillee dubbadha. Ibsaanis amma nama profile guddaa harkaa qabu, Saaladdiinis akkasii. Si galee, Haroonis namoota baay'ee jajjabaadhaa wajjin nama wal beeku, nama biyya alaa jirtanii, isin ammoo sagalee taha. Guyyaa sana ammoo inshaallah asliin yoo dandeehe mana isaan arbanchuu dhabu, yoo dandeehe ammoo bakka isaan itti yaaman san yoo dandahame ni dhaqa. Yoo hin dandahamne illee dirqamaami. Isin galeemi baqataa akkasitti ofirraa beekaan isiniin jaa, kabajamaa, ulfaadha, galatooma, yeroo gaarii qabaadha. Sirri. Abu Galatoom, Samaddiin, osoo hin Ustaaz. deemne, osoo hin deemne, Galatoom. dheengadda waan hin geessanii nambara kee WhatsAppii keessaa na ergi. Pirezidantii Oromoo communitydhaa ka as jiru information deeply waan fadhuuf gartee nama achi jiru kan Gaaboo information tanawaa naa keessaa nan kennu. gaafadhu ture, osmii ta'e naan barreessitu. Ammaan baraanis ni jira, guyyaa sana dubbadhee baatee ni irraanfadhee na ergi. Tole. Walittiin isinidha inshaallah. Anaa waliin nan dinga ani bar aboo nuti ni Lakki, isaa miti, isaa miti, Naziifi jira, Usmaan, Profeesar. Mucaa Naziif Ayya, jedhaniitu ayya, jira bar tana booda miti bee warra Kaayiroo lafa kaaya. Asli ta'e nagaa galatooma. Ayya, ayya, taate Dhageetti. information waa barbaadan waan biraame. Information. Keessaan si ergaa. Habibi. Ayya, ayya, Keessaan taate. si ergeeti, keessaan tu ergee yookiin na dubbisi, Naziif Ayya, dubbisi. ayya, Tana taate. booda Kaayiroo lafa keenya. Asli. Beekama, Yaa beekama. kabaju. Thank you, Habibi. doctor. Galatoom. Wanna Ibsa, Ibsa Abbaa Jaalala. Ibsa, Ibsa Jaalala, fayyuu anuma jirta aboot. Jira. Nagaya. Wallahi alhamdulillah, jira, alhamdulillah, jirtanii. Ati ganaan heerumne, ganaan fuune eegsa? Hin fuune, hin fuune. Si buusisna. Hin fuune, fuune, fuune. Dubbii tanaa wal qabatee, dubbiin doktaraatuun dubbii takka na yaadachiifte, jara keenya dhaggeeffadha. Wallahi waanuma ajaa'ibaati. Biyya tana keessatti illee, biyyuma nan jiru tana keessatti illee, waan takka ta dhaabbatanii irraa eegan takkaa jira. Kanuma akka amma doktara irraa eegu waan karaa baqatummaadhaan taarifaan wal qabatuu fi wanni kana isinii galee waa'ee dallaala wal qabatu kana garte. Deemu. Yeroo akkuma Ibsa amma hedduu dhibaa naa godhi. Isa nu bira salaata ta'ee nu olfeessa, nu of kolcha. Niin ba'a. Abshir, abshir, deem. Jiraadha, dhiifama, hedduu isin jaalanna, galatooma, waan nu kabajjaniif rabbi isin haa kabaju. Tana booda jaalala malee nu dudduu wanta kan jiru. Jazaakumullahu khair. Dhageetti. Ayya, ayya, galatooma. Saboo, maal jette? Jaldeessa gurraacha as gubbaa taa'u tokko jedhanitu mana jala taa'an jette. Jaldeessa tokko as gubbaa taa'u jedhanitu mana jala taa'an malee eeyyaan malee taa'an. Wallaahi jala. Dooktar, amma dubbiin teetun dubbii takka na yaadachiifte. Waan akkasii yoo waan akkasii haa ta'u ta'e egaa waggaa 27 kana, waggaa 27 ka hidhatti ofitti hin qayyarini, gastuma ta'e irrattuu waan akkasii ofitti hin dubbachiisin. Wanni si dhaamu tana. Maali jennaan, wanni nan biyya tana keessatti wanni arge keessa Gas irratti ijoollee baqattummaa oloo yaa'aa jirtu tana gartee Awurooppaa tana keessa dallaan odoo wajjin haasawaa jiranii fuudhanii kannan. Akkasuma fuudhanii waggaa 20 itti wanni jiran maal jennaani dallaala seeraan alaa dalagate. Faranjiin ogguma san waan kana harkaa qabdi waa mara. Sii galee. Wanni akkanaa kun babbadduudha, wanni akkanaa kun hedduu badduudha. Kana ofirraa eega. Wanni si jiru ati mataa kee qofaan jiraattu, seenaaf jiraatta. Sii galee, namni odoo No, wanta bari bari ni qaba. Akkuma dheengadda akkuma dhiiraatti himatte asli. Maaliif jennaani, namni tokko waan rakkoo isarra fidu aboo jara keenya ani waan kana na dhiisaadha jechuun sababa sirriiti. Maaliif namni waan danda'u godhaa, waan dandeeyiteetiin gootu qabda. Waan fakkeenyaaf sin xuyine ta jiruu teen xuyine dandeeyiteetiin gootu qabda. Waan gartee ammoo jiruu kan si dhufa dhuga bubbeen oguu kaate ija tafii qabatan janii, wanni kun gartee rakkoo narra fiddiitii jechuun hedduu bareedaadha. Maaliif dhugumaanii gartee rakkoo namarra fiddii namni beeyna wanni gartee biyyoonni san strictly dha. Waan akkasii sana ofirraa si qofa osoo hin taane ijoollummaan Kaayiroo jirtuufu hundinuu gartee waan kana itti involve godhuu dhabuudha. Gartee namni bika biraa jiru sagalee ta'u itti hirmaachuu dhabu sumaan hangafee abbummaan fadheewu. Gaarii gaarii. Karaatu balaa inni faasnu. Amma maaltu be ani maaltu na aarse beeyta? Barus meekiyya maali beeyta? Maal jedhan wal gayanii namni biyya kanaa summiidha, ani hin beeka. Harka miskiinatiin ibidda qabatuu barbaada namni biyya kanaa. Warri biyya kanaa wanni dhiibbaa godhuufi wanni attaak nama godhuufi ka biyya kana jiru yoo amma fakkeenyaaf namni biraa ka dhuunfaa qabamee fi kan qabame tokkoo miti.